An haa dhufu, ani haa dhufu, ahlan wa marhaban siin jenna. Yeroo dheertuu biyyarraa baatee turtee biyyoo tantee yaadanna. Arraa kunoo galuudhaaf kaatee haajaa tantee hunda fiixannaan. An haa galuu nagayaan koottu si simanna. An haa galuu nagayaan galii du'aa'iidhaan si geggeessina. An haa dhufu, ani haa dhufu, ahlan wa marhaban siin jenna. Yeroo dheertuu biyyarraa baatee turtee biyyoo tantee yaadanna. Arraa kunoo galuudhaaf kaatee haajaa tantee hunda fiixannaan. An haa galuu nagayaan galii du'aa'iidhaan si geggeessina. Bismillaahi jedheen jalqaba maqaa Rabbii mootii ol'aane. Ilaahii kaa mootii ilma namaa yoomiyyuu shuumameen shaaramne. Nu gabroottaan kee lallaafoodha humaan qabnuun beeynus dubbanne. Gargaarsa keetiin waa katabnaa qalamaaf dabtara fuudhanne. Dandeettii teetiin nu fayyamnaan har'aas geggeessaadhaaf hirmaanne. Ukhtii teenya qajeelchuuf deemnaa har'aa du'aa'ii itti goone. Karaa nagaa milkiin nu galee hamtuun nurraa sin arkin jenne. Salaam salaam nagayaan galee salaam mataa sitti dhaammanne. Salaam salaam nagayaan galee salaam mataa sitti dhaammanne. Biyya ofii maaluma gayaa keessa jiraachuudhaaf gammadda. Ijaan arkuu nu bashannanaa aalii ollaa firoota hunda. Akka feetullee yooniif dhabdee biyyuma ofiitiif bareeda. Dirqumaa turraa nama baasa silaa namuu irraa yoon bada. Meeqa jijjiiramaaf fagaatee achumatti itti ga'ee qadaan. Ati lubbuudhaan nu jiraatte nagayaan gaalu nu waan guddaa. Nagaan dhaqii baabaa fi harmee dhudhuun gadduuti bahii yaada. Akkuma gaafa as jirtutti eeggadhu xaa'a Rabbii guddaa. Akkuma gaafa as jirtutti eeggadhu xaa'a Rabbii guddaa. An haa dhufu, ani haa dhufu, ahlan wa marhaban siin jenna. Yeroo dheertuu biyyarraa baatee turtee biyyoo tantee yaadanna. Arraa kunoo galuudhaaf kaatee haajaa tantee hunda fiixannaan. An haa galuu nagayaan galii du'aa'iidhaan si geggeessina. Biyyi ormaa yoom akka biyyaa ofiitti gaarii namaaf taati. Aara galtiin qabdu hoggayyuu dalagaan biyya Arabaati. Yoo xiqqoo haara baafachuudhaaf jettu madaamittiin si yaamti. Dadhabdee jettee si rifattee qooda namaan keessu jaarattiin. Gariin namaa fayyaa dhabullee dhugaadha moo jetteetti goosti. San hundaa obsaan dabarsitee geessee kunoo guyyaa har'aatti. Bagaa gammaddee ukhtii qaalii fuulii gameetti. Ganaa Rabbiin sirraa haa guutuu sin deebisiin biyya tanatti. Ganaa Rabbiin sirraa haa guutuu sin deebisiin biyya tanatti. Simannaa teetiif qophaawanii baabaa farmeef qaaliin hundini. Dhufaa jiraachuu kee dhageenyaan namuu gagammadaa jiranii. Eegaa addaan baatan turtanii ijaan si arkuuf dharra'anii. Atillee yaa dhugaa yaaddee jirta isaanii. Yaadarraa gaafa kophaa raftu arkoo waan ooltu abjuudhaani. Nama keetii fi biyyee biyyaa teetii lafa bareedduu sanii nagaan geessee isaanii wajjin wal si agarsiisu Rabbiini. Nagaan geessee isaanii wajjin wal si agarsiisu Rabbiini. An haa dhufu, ani haa dhufu, ahlan wa marhaban siin jenna. Yeroo dheertuu biyyarraa baatee turtee biyyoo tantee yaadanna. Arraa kunoo galuudhaaf kaatee haajaa tantee hunda fiixannaan. An haa galuu nagayaan galii du'aa'iidhaan si geggeessinaa. Ukhtiin teenya akkaan gaariidha namaa jollee. Amiira sadaffaa markazaa Ubayyitti hoogganti ijoollee. Haalaaf amala gaarii qabdi barattoota hundaaf jaalallee. Diin hojjatti takkaa gatteeysee beeytuu halkaanii fi guyyaallee. Seeraan markazaa tajaajilti bakkan qabduuf jecha namaallee. Rabbiif jecha kanan laffaan ustaaza fi cabsan haamilee. Rabbummaan si haa gammachiisu galata kan kee siif kafalee. Akkanumaatti nuuf jabaadhu yaa Fawziyaan dhiisin galtullee. Akkanumaatti nuuf jabaadhu yaa Fawziyaan dhiisin galtullee. Maatiin teessoo barattoonni diin akkana jechuun geggeessanii. Amiira teenya qaalii namaa nuti si jaalanna akkaanii. Asitti nu dhiiftee nu biraa deemuu waan dandayuu garaanii. Sila akka jaalalaa tanteetii namoonni gaalla si waliini. Carraa jiruu gargar nu baasee osooniif nuti hin jaalatini. Uumaa miti nagaan nu galee hamtuun nurraa sin argaatini. Jechuun du'aa'iin geggeessanii ijji isaaniitis imimmaanii. Jechuun du'aa'iin geggeessanii ijji isaaniitis imimmaanii. An haa dhufu, ani haa dhufu, ahlan wa marhaban siin jenna. Yeroo dheertuu biyyarraa baatee turtee biyyoo tantee yaadanna. Arraa kunoo galuudhaaf kaatee haajaa tantee hunda fiixannaan. An haa galuu Fawziyaa Kamaal nagayaan kottu si simanna. An haa galuu nagayaan galii du'aa'iidhaan si geggeessinaa. Kennaa tanaas namaan na kenne hadiyyaadhaan nashiidaan tuni. Amiira takkaffaa markazaa Ubay ibnu Ka'aabisiini. Aishaa amaan gameetti namaa jabduu markazni dhaabbatuuni. Isii Fawziyyaadhaaf qopheeyse wareegamaatti kafaluuni. Sin jaaladha ukhtii too qaalii onnee toorraa wallaahi ani. Ati anaaf waa hunda tiyyaa hin qabu jechaan si ibsuuni. Osoo garaadhaan addan baane addaan nama baasaa karaani. Nagaan si haa galchuu naa galii siin jetti Fawziyaa Aishaani. Nagaan si haa galchuu naa galii siin jetti Fawziyaa Aishaani. Warri haftaan yaa urjiiwwan diin hundi keessaan wal jajjabeessa. Waliin tahaa waliin tokkoomaa markaza fuuldura ceesisa. Ustaaza keessan Kaamil Mahmuud harka lamaan nu jabeessa. Ustaaza keessan Kaamil Mahmuud harka lamaan nu jabeessa.